nagaan waaqayyo iddoo jirtan hundumatti isiniifaa baay'atu. Akkam jirtu? Ani faarfataa soolaadha. Obboleewwan koo na wajjin jiran muuziqeessitoota, faarfattootatu na wajjin jira. Har'a waaqayyoon istuudiyoo kana waaqayyo wajjin waaqeffanna. Gidduu kana oduu balaafamaa tokko dhagaa jirra. Akkuma addunyaatti jechuudha. Addunyaan kun dhibee tokkoon raafamaa jirti. Oduun isaas bira gaheera. Kanuma sababeeffachuudhaaf waldaan kiristaanaa balbala ishee cufattee taa'aa jirti amma. Biyyi magenya keessatti illee namoonni muraasni dhukkuba kanaan qabamaniiru. Isuma kana sababeeffachuudhaan labsiin garaagaraa wayii waldaan kiristaanaa balbala ishee akka cufattu godhameera. Namoonni manatti hin kadhatu ni sun beekamu wanti isaan irra jiranii. Nuyi immoo har'a gooftaa wajjin waaqessina. Waan tokko kana jechuu barbaadu waldaan kiristaanaa mana ishee cufattee. Manni qulqullummaa waaqayyo kan jedhamu ni onnee keenya. Manni qulqullummaa waaqayyo nuyi waan ta'eefu afaan keenya kiristoos hin kabajuu qaba mana keessatti kadhachuu danda'u qabna. Yeroon kun yeroo itti nu fuula keenya gara waaqayyootti deebisnudha. Al tokko tokko kana yaadu yeroo kana waaqayyoon dhahicha kana kan inni fideeyyuu akka addunyaan kun fuula isaanii gara isaatti naanneeffatanii natti fakkaata. Inni fakkaatu waan akkasiidha. Maaliif yoo kanaan dura sagataniitu nam teeknoolojii faana qaroomina faana badeera. Yeroo kana ammoo wanti kun dhufeera. Addunyaan balbala ishee cufattee manatti dachaa jirti. Wanti godhamaa jiru hin jiru. Haasaa hundumtuu waa'ima kana taasifamaa jira. Amma kiristiyaan immoo kanarraa darbuu danda'u qaba. Yeroon kun yeroo kiristiyaanaati. Yeroo kiristiyaanonni fuula waaqayyootti kufanitti kadhatan. Kiristiyaanonni yeroo itti faarfannaa waaqayyoo faarfatan ta'uu danda'u qaba. Maaliif hin miidhayichi amaan nurra darbeera balbala keenya irra darbeera. Maaliif macaafi qulqulluun keenyas ergamaan du'aa sun yeroo inni hangafa gibsootaa hangafa waan hunda isaanii dha'u balbala warra Israa'eliitti irratti dhiiga argee bira darbee jedha macaafni. Kanaaf isinis dhayichi amaan yeroo ammaa kana dhufee jiru dhukkubni koroonaa jedhamu kun balbala kiristaanotaa bukkeellee ga'uu hin danda'u. Dhiigni keenya dhiiga kiristoos wal makee jira waan ta'eef nurratti haabuun qabu jechuudha. Isa kana miti. Maaliif nuyi kiristiyaanota jedhee erga waan manneen booddee DNA keenya, RNA keenya, waan hundi keenya kiristoos hin haasaa jechuudha. Kanaaf kiristiyaanni amantii isaa kanatti guddifachuu danda'u qabna. Waanuma tokko illee raafamuu danda'u hin qabnu, sodaachuu danda'u hin qabnu. Ispeeshaalii faarfattoonni, warri paastarii, raajoonni keenya waldaa kiristiyaanaa keessatti tajaajilan hundumtuu fuula waaqayyootti kufnee kadhachuu danda'u qabna. Dhayicha kana ofirra dabarsuu danda'u qabna. Waaqayyoo guddaadha immoo. Faarfannaa keenya gooftaadhaan wajjin waaqeffannaa isinis lafa hojii keessanii yoo jiraattan amma baay'ee keessa mana jirtu jedhee yaada. Kan akka Ameerikaa keessa warri jirtan, Yuroopii keessa warri jirtan, Afriikaa keessa warri jirtan baay'een nama amma manatti dacha'eera waan ta'eef faarfannaa kana waaqayyo waaqessina wajjiniin biyyi lafaa yeroo burjaa jirtu waan qabdiif gadhiistu wallaaltu jecha gooftaa wajjin waaqessinaan wajjin waaqessa ayyaanni waaqayyo isiniif haa baay'atu. Haalleluuyaa. Talk to you.
Okay.